Isi naannoo kan bonii jira? Koomee as gul. Adda kootas gularra ma sodaate? Jechuun mee waan naannoo kan kee jiruu fi bonii maali? Bonii jechuun maal jechuudha? Mata agamii faddu adda? Nam tokko irraa horii agamii faddu? Loon dhibba lama taate. Looni 50 Ela nami horii dhibba lamaa fa'a qabu keessaa gara horii 90 fa'a irraa du'a. Horii 90 eegerraa du'e yookaan horiin 110 hin jiran iyyuu horii haala yookiin horii namni qabee ol kaasee jiru. Eegee mammaratanii ol kaasan. Eegee qabanii sunu ayyuu namni shanfaa waliin qabanii ol kaasan. Yookiin horii iyyuu boonta eegee horiin akka namarraa bahu jiraata. Mootummaan nu gargaara. Mootummaa isaan gargaara. Mootummaan kan isaan gargaaru man barumsaa fa nyaata isanii kenna. Man barumsaa nyaata isaa kennanii. Ishii fakkeenya kan man barumsaati isanii kennan isa warta maarutti yookiin immoo maatii keessan an baratu deemee man barumsa sun keessa faat nyaata kan argata. Fakkeenya maatii keessan faa'u haadhaaf abbaa keessan faa'u mootummaan kun akkamiin deeggaruu jiru? Midhaan baasafi? Goobes midhaan fakkisa kennuufi midhaan immoo zayitii bir jirmoo Zayitii callaa baasini waan cufa baasa. Kaarfa, saabuna fa'a, ruuzii fa'a, baaftaa fa'a. Mata dhiira. Isanii goobes boosheef zayitii. Nyaati keessa sun yeroo hunda wal fakkaatu moo nyaata adda addaati jechuun ruuzii fa'a yoo torbaan kan ruuzii nyaatan torbaan dhufte booshee fa'a. Nyaatum gosa tokkooti. Midhaasanii ammoo garuu akkuma tasaa hundaaf. Goobes. Barachuu jirtan? Tamaarii. Isanii muruu tamaarii. Adda kiyya diima kiime. Egerii maan ta'uu feeta? Jechuun osoo waan kan ta'etti waan ati nawwitu maan isa otoo guddatte jechuudha. Tamaarii fitnaa. Daasterii man tamaarii ta'u. Daalterii man tamaarii? Mata daalterii man tamaarii ta'uu fedhaa jetti. Maaliif daalterii man tamaarii ta'uu feeta adda yaa? Akka garteen waan gartee waan rakkoolee gartee rakkoo rakkoon tokkumamteellee mootummaan namaayi. Mata anini la jechinni sanii jedha. Woo anini barattoota keessaa woo barnoota fite maan ta'uu fedhaa daalterii ta'uu fedhaa. Sababii guddaan an daalterii ta'uu fedhuufi rakkoo uummata kee jiruuf barattoota kee jiru. Garee nuti mootummaa iyyee beeksisa. Kanaafuu akka nam tokko tanillee homa kiisii keessan qabu. Waan kiisii keessa qabu biiree waan taateef. Kun shillimaatii biirii kenna. Bin yaan isaan addi qabaa nan dubbadhaa kan jedhu. Ishi goobes. Me ati maan ta'uu feeta adda yaa? Doktorii ta'uu feeta. Doktorii mata dhiira. Me maaliif doktorii ta'uu feeta? Jechuun maalirraa hin kaate tokkiin? Me maaliif haggi qosa bichaa? Yoo uummatii dhukkubsatee dhufee uummata ibsamee fi mata dhiira. Uummati kee rakkate yookiin immoo eegee uummati kee miidhagee jiraate ogummaa baradheen dandeettii qabuun uummata koo tajaajiluuf doktorii taa'edha. Reefu carraa naa kennettee ni adda yaa? Me carraa maayaa sii kenne? Me maan ta'uu feeta? Doktorii. Me doktorii maaliif jette doktoriin kun? Nama kimta? Bakki nuun jiru kan baadiyyaadha. Yeroo illee bonaa wal qabataa ilmi namaa dhukkubuu danda'a. Kanaafuu namsun sitte garii yaalaa jechuudha. Waan kan ta'uu fedha uummataa kee kan ta'uu fedha eegi barnoota fite waan kana irratti xiyyeeffadhe deeme. Harki hin baafatin sararaan fuudha. Homaa waan hedduu jira. Amlaa fakkeenya tokko nam barateef nam hin baratin laala. Har namni ganti kan bulchuu jira namummaan ta'e nam barate. Akkasiin nam hin baratin laala horii ofii seeraan hin fayyadamu. Gaaf bonaaf gaaf gannaallee walitti qallabee gisee bonaa horiin irraa obbaa birrii ofii baankii hin galfatu. Horii tokko birrii 30 gurguratee haraqee birrii 3 dhugee gahee ittiin miidhama. Kanaafuu namni barateef namni hin baratin garaagarummaa hedduu qaba. Kanaafuu laal. Ishi sodaatiin midhaa bee as bira waan ansi dhoowwee waan ansi dhiisu tokko hin jiru. Jechuun waan sammuu kan keetiif waan ittiin xallificha naa yaasu. Tamaarii galuu jirtaniin goobes mata dhiiraa adda kiyya. Qoy innummaa naa dubbata. Wal caqasanarra dhiiroo yaa. Adda yaa. Me maan ta'uu feetu waanum ta'uu feetu adda kiyya. Bulchaa uummata ta'uu fedhaa addan kiyya. Me adda yaa bulchaa uummata ta'uu fedhaa jettatin. Bulchaa uummata kan maaniif maantu masii kakaasee ijoollee kan keessaa kaan doktoree dheeraa kaan daalektoree dheeraa. Atiin garuu bulchaa ta'uu fedhaati. Abboo adda waanum bulchaa ta'uu feeteef bichame dhiqqoo tokko. Qoy innummaan bulchaa uummata ta'uu fedha.
Mata dheeraa. Booraan qarqara. Booraan qarqaarti jechuun naannoon nu amma kan kee jirtu naannoo Booranaati. Mee akkaataa kamiifan Booraan qarqaarti adda giyyame? Akkaataa booranii beelee horii midhaanii qarqara. Mata dheeraa. Naannoo keen Booranaam yeroon bonaadha. Bonaadhaan uummati hedduun horii irraa du'ee miidhaa hedduu kee jira. Kanaafuu waan kanaan wal qabatee gar mootummaas ta'ee deeggarsaan uummata keenya gargaaraa nama sadii argan. Tokkini daalekterii ta'uu fedhaa jedha. Tokko dammoo maal ta'uu fedhaa jedha. Dookterii ta'uu fedhaa jedha. Tokko dammoo bulchaa uummata ta'uu fedhaa jedha. Ilaa obboleeyyan kiyya waan tokko isanitti immoo laal carraan isan asii deemtanii laf guddaa barachuu yookiin yuunivarsiitii galuu dandeettan akka malee guddaa maaliif ennaan jaallattanii jibbitu tokko kutaa afurii eegaas barattanii afuriitii akka 8 gar bira tamartan achii boot kutaa 9 haga 12 naannum kan keessa barachuu dandeettan nin kutaa 12 fixxanee namni feete namni hardhas jirtu Hawaasa namee Addis Ababa namee Dirreedawaa namee lafa kam babbareed kan mulu carra deemtanii barataa waan qabduuf waan hawwitanuuf waan gochuu barbaadan mulu amma jammara carraa qaba. Bakka am doktorii taa'inaan egeree guddate waan doktorii ta'uu sedha hin jiru. Namni feet gisa dhalatu namni hiyyeessa dhalatin jira. Garuu bor namni doktorii ta'uu danda'u isaan keessa nam tokko. Namni gisa dhalatu namni kun miidhama sammuun isaa waan qabate dhani haadhaaf abbaan isaa mucaan kun waan qabate dhani dhalni jira. Hin jiru. Bor namni konkolaataa kan oofuu danda'u enno isaan keessa nam tokko. Haadhaaf abbaan daa'imni kun homa naan ba'uudhee hin dhala. Kenna waaqii kenneef bor namni laf kan bulchuu hin danda'u isaan keessa nam tokko. Kanaafu kaayoo keessaniif dandeettii keessan ammum kana irraa jalqaba carraa qaba. Keessattuu yeroo amma bon waan ta'eef horii namni hedduun horii baay'een qaba. Barnoota keessan irra jabaadha. Waan ammi kan yaaddan homa waliin sodaatina. Am fakkeenya ilaali nagarraa gisa kilaas keetteettan illee barsiisaa wakaa dubbisee maan taatan wal sodaatan. Har wal sodaachuun kun si jalaan deemtu. Bor osoo deemtee laf guddateetti illee sodaa of keessa qabda. Hardhoonni qabaachuun borillee carraa guddaa isanii kenna. Galani garribi asiitii amma man barumsaa si barattanii san. Asiitii deemtan amma jechuun eesgul fagoo miilan deemta miilatti as dhuftanii barattanii san. Anammishi waan tokko makiinaa kan keessaa waan dhibii hin qabu nyaata nyaaddansa hin qabu. Kanaafu waan isan deeggaruu danda'u isanii muluun jechuudha. Bishaan kan laala. Bishaan kan akka xiqqoo tokko jechuun walirraa dhugaatii qabadha deema sun Haayilaandii. Migisoo keessanii muluu yes Itoophiyaadha. Yes.